fooyyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban torbaniin toora feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaan keenyaa irraa marsaa 14ffaadha sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabatee kan isiniif dhiyaatu jiranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaa muulamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii qaanqee shoo sabiskiraayibii gochuun maatii qaanqee shootti dabalamaa isiniin jenna. Ergaan keenya yoo isinitti tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatina. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaan. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna. Goobanaan dasosheeti. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan dasosheeti. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobana 5 yookaan 1-888-462-3525 weebsaayitiin keenya goobanaalaaw.com. Goobana in association sagantaa keenya gingilcha marsaa 14ffaa kana ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan keessa jiraattan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiifiyyuu goobana in association lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookiin 1-888-462-3525 Goobanaa in association fura dhimma seeraa keessan biyya Ameerikaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilcha marsaa 14ffaa kanaa fudhadhee dhufettoota hin darbin dura torban sadan darbe kana waamicha isiniif godhaa jirra. Miidiyaa kana cinaa dhaabbadhaa. Miidiyaan kun guddachuu qaba. Namoota nu barbaachisa. Maallaqa nu barbaachisa. Miidiyaan kun sagantaa 1-2-3 afaan adda addaatiin akka inni dubbatuuf uummata kanaaf waamicha goonee turre. Namoonni nu cinaa dhaabbachaa jirtan galataaf ulfina guddaa qabdu. Namoonni ammoo miidiyaa kana cinaa dhaabbanne yoo jiraattanis waan dandeessaniin miidiyaa kana cinaa dhaabbadhaa. Torbee kana keessa namoota maallaqa kennuun miidiyaa kana cinaa dhaabbatan adde Ribqaa Daaniyeel doolaarii 200,000 miidiyaa kana cinaa dhaabbattee jirti. Waaqayyoo gooftaan isaa eebbisu. Adde Ribqaa horii bulii ulfaadhu deebanii akkasumas maqaa isaanii kan hin dhoofne maqaa isaanii garuu waaqayyoon kan beeku doolaarii 100,000 miidiyaa qaanqee shoo cinaa dhaabbatanii jiru. Hora bulaa ulfaadhaa obbo Bizoworq ballaa doolaarii 100,000 miidiyaa kana cinaa dhaabbatanii jiru. Obbo Bizoworq gooftaan isaa eebbisu. Hora bulaa ulfaadhaa obbo Gizaw Bantii doolaarii 100,000 kennuun miidiyaa keenya cinaa dhaabbatanii jiru. Obbo Gizaw Bantii waaqayyoon isaa eebbisu. Hora bulaa ulfaadhaa Boonis Abrahaam doolaarii 100,000 miidiyaa qaanqee shoo cinaa dhaabbatanii jiru. Baay'ee galatooma. Hora bulaa ulfaadhaa obbo Tasfaayee Birruu doolaarii 100,000 miidiyaa qaanqee shoo cinaa dhaabbatanii jiru. Obbo Tottobaa Taaddasaa abbaa bees gitaariiti biyya Ameerikaa irraa doolaarii 200,000 miidiyaa keenya cinaa dhaabbatee jira. Tottobaa keenya baay'ee galatoomii. Horii bulii ulfaadhu magaalaa Edmonton keessa kan jiraatu email transferii gochuudhaan miidiyaa keenya cinaa kan dhaabbate Ibrahim Safoo doolaarii 200,000 nu kennaniiru. Namoonni gumaacha godhaa jirtan waan hin jedhuun qabuun waaqayyoon isin eebbisu. Horaa bulaa ulfaadha yeroo waamicha isaniif goonetti waamicha keenya dhageessanii miidiyaa kana cinaa dhaabbachuu keessaniif galataaf ulfina guddaa isaniif qabna. Namoonni baay'een biyya keessaa nu gaafachaa jirtu akkamittiin cinaa dhaabbanna kan nuun jettanii warra biyya keessaatti amma xiqqoo seenuu obsa kan keessan guyyaan hin dhufa. Amma namoota diyaasporaa keessa jiran gaafachaa turre waggaa hedduudhaaf namoota baay'een nu gaafachaa turre akkamittiin miidiyaa kana cinaa dhaabbanna jedhanii namoonni akka jechaa jiran amma hin jiran. Namoota baay'eetu biyya alaa kana keessaa waan isaanitti tolu gaafa dubbannu baay'ee gammadanii bilbilanii akkamittiin miidiyaa kana cinaa dhaabbannu. Waan isaanitti hin tolle immoo gaafa dubbannu immoo
afuura dhoofatanii bado. Namoonni haga ammaatti waamicha keenya dhageessanii nu awwaattaniif baay'ee baay'een isin galateeffachuu barbaada. Maallaqa keessan guddatee xiqqaate miti inni guddaan yeroo itti isin barbaannetti nu awwaachuu keessan ilaalla. Goofandii kana hin cufnu, hin bubbulchina xiqqoosee maaliif booddee akkamittiin natti nimne ani hin dhageenye hin ture akkasiin hin jendeefi. Kana booddee torban tokko torban lama tursiifna yeroo isin ilaanna gaafuma dandeessan itti waan dandeessan keessa buusa. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya torbanii gingilchaa. Marsaa kudhaan faffaa isinii fudhadhee dhufeera. Gingilchaa torban torbaniin qabadhee isiniif dhiyaadhu keessatti jalqaba irratti namoota fakkeenya gaarii hawaasa keenyaaf ta'an waan mishaa waan bareedaa dalagan galateeffachuun hin jalqaba. Har'as dubartii cimtuu, haadha cimtuu, haadha warraa cimtuu tokkoon isiniif qaba. Gama seettutuun hin darbin garuu ispoonsarri kiyya yeroo hundumaa nagaa fayyaanaa kennee fuula keessan dura taa'e akka isinitti taasisuuf na gargaare. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Haati warraa goota keenya Hacaaluu Hundeessaa, haati wabii Aadde Faantuu Damisee, uummata Oromoo Booranaa hongee miidhameef midhaan nyaataa bittee kanaan dura akkuma gumaachite, akkasumas dhagaa bu'uuraa keessee warra bishaan dhugaatii dhabaniif bishaan dhugaatii birrii miliyoonii 26 xuqaashaniin qoottee uummataaf gumaachitee jirti. Kanaafin har'a ishee galateeffachuu barbaada. Aadde Faantuu Damisee, horii bulii. Waaqayyoo si haa jiraachisu, umriin kee haa dheeratu, hawaasni keenya akkasumas Hacaaluu Hundeessaa faawundeeshinii cinaa dhaabbachuun haadha warraa goota keenya akka jajjabeessitan asumarraan waamicha isiniif godha. Ijoollee kee irra si haa jiraachisu, umriin kee nuuf haa dheeratu, Aadde Faantuu Damisee baay'ee baay'ee galatoomii haadha manaa cimtuu, haadha cimtuu, dubartii cimtuu ta'uu kee nutti mul'isteera hojii hojjechaa jirtutti. Baay'ee sitti gammannee jirra, siin boonnee jirra, nuuf jiraadhuun siin jedha. Baratuu gingilcha. Baratuu gingilcha. Baratuu gingilcha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gingilcha marsaa kudhan faffaa torban kanaa fudhadhee dhufeera. Gingilcha guyyaa irraa fudhadhee dhufe keessatti tokkoffaa irratti wanti waliin ilaallu taatee addaa tokkootu biyya keenya Itoophiyaa keessatti ta'e torbee darbe kana keessa. Naannoon Oromiyaa miila tokkoon dhaabbatte waggaa shanaffaa erga jijjiiramni kun dhufe sababeeffachuun erga Dr. Abiyyiin gara aangootti dhufanii isaaniif hiriira deeggarsaa ba'anii shaggariin miila tokkoon dhaaban fardaan gulufanii sirba adda addaatiin dabalanii abbichoo galateeffachaa turan. Faallaa sanaa immoo naannoo Amaaraa keessaa immoo Dr. Abiyyiin balaaleffachuuf hiriirri ba'amaa ture iddoo adda addaatti. Dr. Abiyyiin bakka hiriira deeggarsaa otoo hin taane bakka hiriirri balaaleffannaa godhamaa jiru sanatu haadha warraa isaanii wajjin dhaqan. Daaniil Kibratiin fudhatanii maal gochii dhaqan warra 360 nutti himan. Xaqlaayi ministiru zaaree leqadaamaayit Immabeeti Zinaash Taayaachew yefaasiladasin xintaawi ቤተ መንግስት ሲያስጎበኙ ተመልክተናል ሙምጭ ሚኒስቴራ ሀደ ወራ ሳኒ ጊፍት ድሬ አደ ዝናሽን ፍረተኒ ፋስለ ደሲን ዳወቺ ሱዴመን ናኖ አማራከስ ጎንደሪን ነቀን ኤኙ ዳወቺስ ጠቅላይ ሚኒስቴሪ በሻሻ ራዶፈኒ ኢሳን ሀቲ ወራ ሳኒ ጎንደሪት ዳለተ ፋስለ ደሲን ዳወቺ ሳጀረት ኢሰከነቱ ወር 360 ኒ አሩ ጠገፈዳ እንግዲህ ሳቸው ለቀዳማዊ እመቤት ለቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው የፋሲለደስን ህንጻ እንደምትመለከቱት እያስጎበኙ እንግዲህ እሳቸው ከበሻሻ መጥቶ ጎንደር ለተወለዱት ለባለቤታቸው እያስጎበኙ ነው። ኢሰከነቱ ጀራ አርሳ ጀራ ዶክተር አብይን ጀራ ካለ ኤሰቀቤ አከ እይሲሱ በከ ቃመ ደደባሳኒ ስሪቲ በከ maal godhe akka jara kana dallansiisu lafa hiriirri balaaleffannaa isarratti geggeeffamu haadha warraa isaa fudhate achii wacaa jiru asiimmoo sirbaa jiru inni sana hundumaa dhiise Faasiladasii keessa deeme seenaa haadha warraa isaatiif obbo Daaniyel Kibratitti baa ture. Ingidii Issaachew kaaggaaroo matto Ingidii Issaachew kabashaashaa matto Faasiladasii
ስርበት እኮ ባሳዲ ፍጥሮ አረተን አተውን ማካቹ አረተውን አተውን ማካቹ አረተውን አተውን ማካቹ እማሩን ማካቹ አረን ኑርበ አተውን ማካቹ ማሎ ተክላይ ሚኒስቴር ጀራካራ ዲዛ ኦሮሚያ ከዛ ኢሪሪ ነጋሳ ባአሚ ፈርዳን ፈኒ ጉሉ ፈኒ ሲድብ አዳ አዳ ቆባይ ካቢኖን ሱፊ ሳኒ ቃ እት ጎረን እት ታ ኒ ጎንደር እንጅራ ቢቹ ኮልፎ ማኑ ፍጥ ተመረን ጀራካነ ትሪቲ ቤካ እሳ ሳኒ አከቀበ ጀራካነ ኢዚ ሳውሎ አማ ጀርኩ ኦቶ ዶክተራ ቢጂን እንጅራኒ ማሎ ጅተኒ ኛቱ አብቹ ጀራካና በቆና ከኒ ፎን ሐላለኒ በርባዱ ሚእስቱ ኡርጌስቱ በየኬኛስ ያደኒ ማለቀማቲ ከሰኞ ኪስሪዮተ ከሰኒ በየኢትዮጵያ ፎላ በየኬኛት እርጉ ፈደቀቡ ብላል ማርኬት መጋላ ኤድመንተን ከሰት በነመ ተጃጀለ ጉቱ እስኒ ከኑዳፍ ቆጲሳ ማረጡ ሙረቴጅራ ማረኮታ ቴሶን ኬኛ መጋላ ኤድመንተን 128 1482 Street Northwest Edmonton La Cops Bilbila Kenya 780-1890-428 Nuf Bilbila Kottas Nuda Wadda Wan Adas Sinif Kam Blal Market Da Wad Fota Abda Gye Fota Ta Kenya Saganta Kenya Gin Gil Cha Marsa Kudar Fafa Tor Bankana Fura Dedu Fe Kese Teka Bra Wanti Wali Nila Lu Gin Gil Cha Kudar Sa Dapa Tor Bandar Be Sinif Kabad Dedu Fe Namota Biya Alara Hard Worker Taan koji ojechu dandetisa humna satik aban investigochuda biyerekani balballetti chufada rakkon kun formata argachu qabajer edubbet erat namonni biyeke sa yadana barri sajertan baye baye galatoma tiyefannon ke worra biyeke sa duwate male diaspora nes rakko addadda fidedufa mafsanarran dubbenne nanjetten harran rat atese dubbechuf dem diaspora ke ses rakko nijir diaspora ዶላሪ ኩበለ መኪሲ ከሰካወቴ በየደቀ ኢንቨስተር ተው ከምበርባዱ ጅራ ለፈቆቴ ቡላ ራካሰኒ መቀ ኢንቨስትመንት ቲን ከነኒፍ ጉርጉረቴ ካን ኦልዴቢያ ጅሩ ባዬ ጅር ነሞተ አከሲ ከነቱ ነሞተ ወረ ሃርድ ወርከር ይታኒፍ ነሞተ ወረ ሆጂ ወጀቹ ሁምነ ሳት ቀመን ደንዴቲ ሳት ቀበን እንት በልበለ ጩፍ ሲሳጅር ነሞኒ ባዬን ፍራን ዋከነማፍ ነሞኒ ባዬን ገንዳፍ ዋከነማፍ ወንቲ ኩን ዳበቹ ቀባ ኦሮሞን አከ ኦሮሞት ወሊ ረከቴ ካናን ድረጋፈ ማስተር ፕላኒን በረወያኔ ከሰ ዱበሰና ሙጫ ጋራ ሙለታቱ ዋይፍን ፍንኔ ህምበኔ ፍንፍኔ ዳፍ ወረገም ሙጫ በጌ ፍንፍኔ ዱፈ ህምበኔቱ ማስተር ፕላኒ መጋላ ፍንፍኔ ዲፍ ወረገም ሙጫ ከሚሴ ከሰ ጅሩ ፍንፍኔ እጃን አርገም በነቱ ማስተር ፕላኒ መጋላ ፍንፍኔ ዲፍ ኢግሳ ዳንገሌ ጎለ ኦሮሚያ ሁንዱማቲፍ ቢየከናፍ አርሳንቴራ ሀረገሩ ጋፈ ጨራን አርገሙ አከ ኦሮሞት እትገርጋረሙ መና ገንዳን ወልጃረኒ ገንዳን አንጎ ወልከነኒ ገንዳ መቃ ኢንቨስትመንት ቲም በልበለ ወሊ በኑን ጋሪ ሚቲ ኩኒ ረኮ ሐማ ቦርኬሳ ባውን ደንደኝ ኬስ ኦሮሞ ጋልቻ ወንቲ ኩን ኡቱኒ ጉደቴ ሂደም ባፈቲን አበቹ ቀባዳ ካንን ዱበቻጆ ማሊፍ ከነጀን ጋጋመ ጉዳ በኦሮሞ ራንገ ኡፈደም ዲን ኬኛ ቃዋ ከነበርባድ ኦፒዲዮ ሃራኑ ትደሹ አፍደም አረ ኦሮሞ ቀይቶ ኮሶሮም ሲተ ኦሮሞ ቀይቶ ኮ ጋፈ ኢዮም ሲቱ ዲን ሞ ኦሮሞ ቀይ ኢሰ ኢዮም ሰነ ደቀ ክኖ ወረከ ሲቶ ከስጎቹፍ ደም ረት ቀብሳ ይጀረ ትረት ዲነ ሆርሲሱ አፍ አደም ካና ቁቱ ወንት ኩን ጉደተ ሂደለፈከ ሰባፈቴ ሂንደምን ሃረ ቡቀው ቀበ ገንዱማን ኦሮሞ ዳፍ ሂምበርባድ ኦሮሞን አከ ኦሮሞት ወል ገብሮምን አከ ኦሮሞት ወሊን ገብሩማ ከሳ ባና ረኮ ከለስ ኦሮሞ ረጋአቱር ሐረስ ጋአጁቪ ኦሮሞን ወሊና ጄፋማጅር ኦሮሞን ወሊን አርሳ ታአቱር እንካባ እንክባ እንግዱ ገለሳ እንባ እንዲያ ከናፍ ጨራ ሐረ አርገተ ከነ ኦሮሞ እጀተኩን ዮ ኢላሉ ባቴ
borako hama fidu afadim maljedani ololo ofajiru werni har oromo ango raktinjallen har oromo nakajiratu barban adake werrin barban enyumma ke werrin barban halkani guya media gubatani mallafsajiru dage fadda kan andurus wankana sidi tabachi sera hatas rade beni sidi tabachi sa ahum yallo politika setay demo የምንድነው ጀልዱና ጅማ በጣም እንሰብስበውና ስለዚህ ምን ለሸዋ ብለንም ሳናሰፈው ጀልዱና ጅማ አሁን ደሞ ሶ ባሌ ወርና አርሲ ሀረር ገለመሌ ምናምን ጉዳይ አይደለም ይሄ ይሄ ስብስብ በቃ እኛንን አሁን ደሞ ተረኛ ኢቭን ወለጋን አኮምዴት ማድረግ በዚህ ፖለቲካ ውስጥ ጀልዱና ጅማ አኮምዴት ጀረከነ ጀረቱ ፈኔ ብረደበሩምት jara sirriti sirratti leenjifamani keessa nama qabaatanii miindaan kaffalamee fi halkanii guyyaa qaama dadhabiinsa kee barbaadanii koneekshinii gaarii qabatanii sirratti dalaganii wanti kun yoo sirriitti isin keessa jirate kiyyoo bara baraan keessaa ba'uu hin dandeenye keessa akka isaan sin keenye akka inni fayyu irratti hojjechuun carraan saahara carraa harka keetii qabdu aangoo harka keetii qabdu kanatti gargaaramte oromoo kutaadhaan addaan baaste qeen addaan baaste amantiin addaan baaste hin mudda yoo balbala hojii bantaaf yoo ta'e ijoollee qe'ee keetii duwwaa gara aangootti fidde ijoollee qe'ee keetii gaafa sooromsite warra kaan rakkiste warra kaan beelessite warra kaan dararte yoo ta'e bor inni rakkachaa jiru kun inni dararamaa jiru kun warra kanaa wajjin hiriiruudhaaf deema dirqama alagaa wajjin hiriiree sirratti bobba'a kun akkan taaneef bor akka oromoon deebi'ee oromoo hin cabsine wanti kun har'a hundeedhaan buqqa'uu qaba kanaan duras oromoon kan cabe oromoodhaan cabe waggaa 20 meeqa guutu TPLF kan oromoo cunqursaa turte oromo qabatte seena oromo keessattis baranne kan geenye oromo oromoodhaan cabsuudhaaf har'a inni beelaa jiru inni rakkachaa jiru inni itti dararaa jirtu maqaa gandaatiin hojiirra ariitu kun utuu hin jaallatin diinaa wajjin sitti hiriiruudhaaf deema waan hamatu achees nutti dhufuudhaaf deema kanaaf kana keessaa ba'uu ummata keenya baasuu kan dandeessan isin warra aangoon harka keessan keessa jiru oromoon waliin rakkachaa ture oromoon waliin hidhamaa ture har'a gaafa aangoo sana argatte garuu oromoo kaleessasii wajjin rakkatu oromoo kaleessasii wajjin dararamu har'a atis deebiste dararte gandummaa ummata keenya keessatti hundee akka inni gadi fageeffate dhaabbatu gochuun bor kufaate hamaarraas hin deebisu geeffadha piraaktikaalii mirchaa akka tadarraga yoroomoo hizb kaabiyya ahmadi ilik jaalmaroon imartaal biyya amnaallahu mirchaa bikaayeda ከሽመልስ አብዲሳ ይልቅ ለጃልማሮ ድምጽ ይሰጣል ብዬ አምናለሁ በምርጫ ከሆነ ጃልመሮ ጃለተን እንምት ጃልመሮ ዶክተር አብይ ጫላጅብ ገሩ ሲወልት ሲቡሱዳፍ ወሊከን ወሊን ሲኛችሱዳፍ ወሊከን ወል ሲጫብሱዳፍ ካንስረት ደለገሙ ተኮ ስራፋር ዮከራ ኦሮሙማቴ ኢሳኒፍ ጃልመሮንስ ዶክተር አብይን ኦቦሽመልስ ጀዋር ኦቦዳው ፕሮፌሰር መረራን ኦቦበቀላን ሁንድኑ እየሳኒፉን ድረት ተኮ ጋፈገሩ ሲጫብሱዳፍ እትካን ተኮ ሲፋር ንጉሰ ሲጎ ተማይ ረካው አከከናን ድረ ዶክተር አብይን ጎቻትረ ስርባ ሜቀ ስርባ ቤቱረን የሮ ዶክተር አብይን ቀብሳው ኦሮሞ መነሂዳት ጉራቱር አከን ቢየ ኦሮሞ ከዛ ሎላ ለብሱፍ ኢሳፋርሳ ቱረን ሀረጋፈ ዶክተር አብይን ለኪ አንሁመተ ፋንሳቲን ከደቱ አፋንኬቲን ከደቲን ጀዴ እውን ደንደው ምርገሰን አኒ ሂላነ ጀዴ ጋፈን ከው ሀረሙ ኢሰተጀ ደቢያን ያ ሀረ ወራአንጎ ሀርከ ቀብደኒ ጨራን ሀረ ሀርከ ከሰን ከሰገለኩን ዋቀቱ ስኒፍከን ሉቡ ሜቀቱ አርሳትቴ እጆለ ገንዳቱ ቀብሳይ በከሰነ ዝንካየም ኢገ ኦሮሞ ካባፍ kibba ba'aaf yaa giddu galeessaa irratti dhangala'e kanaaf akka oromootti yoo ta'e waliin tarkaanfachuu dandeenya dinagdeen keenya guddachuu danda'a biyyi keenya guddachuu danda'a rakkoo hamaa nutti dhufu keessaas ba'uu dandeenya gandaan wal qoonnee garuu eessayyuu ga'uu hin dandeenyu gandummaan farra bilisummaati gandummaan farra misoomaati gandummaan farra nagaati gandummaan yaannee kanaan dura milkoofnee hin beennu kana booddee gandummaan wal ijaarree milkaa'uufis hin deemnu sababiinsa ايغا تورت انغلي توكما اورومو رت بري هاغين جيلچو بري هاغين جيلچو بري هاغين جيلچو بري هاغين جيلچو داوتو تا دگي فوتو تكينيا سگنتا كينيا گنگلچا مرسا كود ارففا توربن كنا فوردي دوف كانت عمرا وانتي ولي نلالو حسامو ميتي منستيرا دكتور ابي احمد توربي دربي پارلامان ايتوبيا گودن كيساوا ولي نلالا لالفو 35 عامات ወለጋ አካባቢ ልማት እንዳይሰራ ሰዎች እንዲፈናቀሉ እንዲገደሉ ብዙ
መጎሳቆል ያመጣ ግጭት ነው። ይሄ ግጭት በሰላም እንዲፈታ መንግስት ከፍተኛ ፍላጎት አለው። ባየገለተው ማሙ ሚቼ ሚኒስቴር ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አህመድ ሐሳን ዶክተር አብይ እኒ አለናኩን ዋይ ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞ ረት አከካናን ድራሚት ቶኒን ዶክተር አብይ ለገ ደረመር ካናንድሮ ዶክተር አብይን ጋፋ ሐሳ አቱረንቲ ረኮ ሁንዱማ ከነ ፉዳኒ ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞ ረካ አቱረን አመገሩ ኩንጅ ጅረመ ወልትቡ ኢንስ አችት ጎዳማ አቱረራን ከንከ ወልትቡ ኢንስ ኩን እኙዳ ሞቱማ ዳ ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞ ግዱቲ ወልትቡ ኢንስ ታ አቱረ ኩን ረኮ ባየ ኡማ አቱረ ረኮን ኩን ካራነጋ አከኒ ፍሮሙ ሞቱማን ከኝ ረቶ ጅቻ ጅራይራን ባየ ገለቶማ ነቲቶ ለሐሳን ሙሚቺ ሚኒስቴራ አከካናን ዱራት ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞ ዱዋ ያከማ ጎዳኒ ረኮ ከነ ሁንዱማ ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞ ረካኒ ዱበን አመ ረኮን ኩን ከነ ኡመመ ወልትቡ ኢንሰከኛ ራንከንከ ኦቦላን ወልትቡ ማቲ ወልትቡ ሃቲ መናፍ አባመና ወልትቡ ወልትቡ ኢምስኩንሞ መሪዳን ፉማት አርገቹ ደንዳ ሂከሙ ደንዳ ከናፍ ሞቱማን ከኛ ረቲ ኦጀቻ ጅራይደን ኡመኒ ኩ ረኮ ከሰጅር ኡመኒ ወለጋ ረኮ ሃማ ከሰጅር ኡመኒ ኦሮሞ ጉጂ ረኮ ሃማ ከሰጅር ኡመኒ ኦሮሞ ሻዋዲያ ረኮ ሃማ ከሰጅር ረኮ ሃማ ከሰጅሩ ከነ ከሳ በውዳ ሞቱማን ረኮን ኩነከኒ ፉማት አርገቱ ፈሊ ጉዳ ቀባኑ እንጀራ ጠኔ በርበዴስና ቶርበንተ ኮግዱት ፍናን ጀነ ከከናን ዱራ ከናፍነት ቶል ገመ ወራነ ቢልሱማ ኦሮሞቲንስ ወራኒ ቢልሱማ ኦሮሞ ሞቱማ ከናወጂን ሐሳ ሂንቀምኑ ሂንዱበኑ አፋን ቀወይ መሌ ወንትኑ ባሱ ሂንጅሩ እንጀን ሞቱማ ወጂን ሐሳው ዳፊ ኑት ረኮቶኮ ሂንቀምኑ ሞቱማ ከናወጂን ሐሳው ኡላጋ ከነ ኑጉቱ ቀቡ ጀደኒ ገመ ሳኔቲን ኤፈታኒ ሞቱማንስ ወራኒ ቢልሱማ ኦሮሞስ ወሊንታኒ ረኮሳኒ ከረከረነጋቲን ፍረቹዳፍ ያዲጋሪ ለመንሳኒ ራዱፌጀር ኦቱማ ካናን ጅሩገሩ መጋላ ነቀምቴ ከሰት ቶርቤ ደርቤ ከሰወንቲቴ ኢትጋፋተማ ቢሮ በዳድና ኦቦደሳሌን በቆጂ መነሳኒ ፉን ድረቲ አጄፈመኔ ኦቦደሳሌን በቆጂ ረኮ ቀባቹ ደንደው የኮጀቹ ደንደው ገሩ ወንትኩንሞ ነጋቡ ኡዳፍ ዴሙ ከነት ጉፉታ አጀዴን ሶዳል ልቡባ የተከስቲ ወለገ ከሰቲ አርሳታ አጅር ነሞተ ባጄቱ አከስቲን አጄፈም ነምኒ ቀዌ ባቴ ሎላፍ ደቄ ሎለረቲ አጄፈም ኩን ዱኡዳፍ ደቄ አጄሱዳፍ ደቄ አንዋይ ሰናራምት ከነን ዱበጃጅሩ ነሞተ ባይ ተጄፈም ሲቪሊያኒ ባይ እዱ ቃመ ከም ተከሳነ ጄዙም በከም ነምኒ ዱበቱ እንጅሩ ገሩ ልቡን ኢልመነማ ወለገ ከሰቲ አከ ልቡ ሎኒ ጉያ ነምኒ ሐርጫዴ ሹፌሪ ቦቴ ቦቲ ኦፍ አባ ኢጆሌ ሰዲ ዳቡስ ጉባቲ ቦቴን ሳስ ጉበቴ አጄፈም ዘን ባይ ነመገድሲ ነምቺ ኩን ሲያሳ ፈጄፈም ሙደንዳ ገሩ ኢጆሌ ኦሮሞ ሰዲቱ አባ ዳብ ኢጆሌ ኦሮሞ ሰዲቱ ካራ ጉባታ ኤከረተፈሩ ማቲ ኦሮሞቱ ዲገም በዲ በለ ሱደንዳ በዲሳ ከነ ዋምተ አደብደ ጉያ ተኮ ሂቴ ቅሚዴ አለንጋ አንቱምተ ጎርስደ ገለከ ሱደንዴ ልቡ ኢልመነማ አከከነ ትገሩ ባሳ አደሙን ቦራኮ ሃማከ ሱመተከ ነገልቹ ፈደም ኢጆሌ ኦሮሞቱ ሰበቢ ሰና ረከት ነሞኒ በዲ በለ ሰም በዲሳ ኒከነ ትቲንጋ ፈተመን ጀቻንጅሮ ሀገር ደርካ ልቡ አጄሱ ብረገሩ ወንት ነመገሲ ሲሱንጅሩ ነምኒ በዲ በለ ሱደንዳ አረባንሲ አረብሱ ደንዳ ዋንንታነ ሲንጀቹ ደንዳ ኢጆሌ ኦፍ ጀላቀበ ሃደ ኦፍ ጀላቀበ ኦቦሌቲ ቀበ ኦቦሌ ሰቀበ ነመማቲ ጅራቺ ሱፋቱ ኢጆሌ ቶርበራ ጋፋጄሱ ኢጆሌ ኦሮሞ ቶርበቱ ከራጉባቲ በከረቱታ ቡአንሳ ኤኙፍታኩ ኤኙቱ ሰነከሳ ዋርገ ነሚቸበሪ በለሲተ ዋምቲ አደብደ ገራፍቴ አርቡጢ ሂቴ ወገለክስተ ገሩ ጅቤኛ ሳጉቱ ሲከበጀጅራት በዲ በለስተ ተከነቦንዴ ጆሌ ከረጅራት ዋርኒንግ ሲላነ ረቴ ወገለክስተ ዴብየኑፈን አከከነት ገሩ ልቡን ኢልመናማሜ ቀደንገላ አጅር ጆሌ ኦሮሞ ሜቀቱ ከረቱታ አጅር ጆሌ ኦሮሞ ሜቀቱ አባደበ ሐከነማላላ ሰበቢ ሲያሳቲፍ ነመቀዌ ባቴስ የጄሱፍ ዱፌዘን ተርካምፒ በርባድ ረት ፍረድ ነመ ሲቪሊያኔ ወጂ ወጀቱ በዲ በለሱ ደንዳጉ ያተቆ ሜቀቱ ቀራ በቀ እጆሌ ኦሮሞ ሜቀቱ አባዳብ ሜቀቱ ሀርከነ ማላላ ሰበቢ ሲያሳቲፍ ነምኒ በዲ በለሰ ኢልመናማት ተኮን ተኮን ከኛ በዲ በለሰም ስንቲ በለሱ ደንዳ ስንቲ በለሱ ደንዳ ወቦለስከ ጎርስቲቴዮ ፍራ ገገስቲዮ ሀገሉቡ ኢልመናማባዘኒ ቀበኛ ወጂ ጉቡን መነከ ሰት ጉቡን ማል ሲያሲ ቦር ወልተራራምቱ ቲፒኤልኤፍ ሞቱ ማሉቡ ሜቀ ግዱት ደንገለ ሀራነጋቡ ዘኒሩ ያዳው መተከናፍ እገሬ ቦሪፍ ያዳ ዋምባዬን ዱበነ ዋምባዬን አሶምነ ዮሐሶም ነረኮብራፊ ደጀነ ጨልስ ነጅራ ማቲ ሜቀቱ ፈጫጅራ
mati meka tu abba dah bajar. Abban sani deh engkau dah ujat esa anjuracis. Harga af abban ranjuran najulin. Kalau tu tadi bagai tafte, mati orang mau tu digam. Badi zani rati gorsa, ada ba gelak kisa. Wan serai rabu konjur. Ajes teh jenan, kayu samin kanat jes tu. Nami cefori najes. Garu sababi nami kundun, mati tu murakwa kesagal. Yerut tina gambud afade muka nakis. Mak an ummat kenya baka adadat turau kanakis. Mak an wallega biyi wallega jaramu. Siol jarani ololan urutu fangkis. Ilala, hirira torbandar benanu amara kesati baham. Dr. Abiyyi balale fachu firira baani. Kanisan arrab sangaru. Wallegaan arrabs. Wallega yadem marit mache maan rasashim jarad. Akka kanakti mak an ummat kenya bad. Achi kesati mo kan duus mo jolle numa wallega. Kan uji raariyata mo si jolle wallega. Kan man hida kesati rakatu si jolle wallega. Ummat kanaf yada male. Bakkara kutti jiraachu dandabe. Nanno sabbata nanno burayu kesati. Waraka ayinyu maasa ilalani. Akka ni manan krefanne kan uwa mo si jolle wallega. Keson nille walgaani kan makaballe sani jolle wallega. Ya nega fataru hinna watta. Susun suru guna urko, coba. Ia lekas awalnya. Awak afetah, mana tahu? Perutus saya tuh cina cuci. Video engkung bayar social media ada deh matur. Tapi engkung kerawat a mejer menan no boro nak esat. Namnik esikan aku dia ruf tu regaru, nama walaggati. Ia lekas awalnya. Amantah Protestantik apa? Protestan itu macam apa? Amantah wak efatak apa? Wak efatah. Emel apa nama? Nama tu kau garu amantah lama apa? Nama ni mana hidagal eh? Polis insun esakkan itu fakamiti bare. Amantisa o kamiti bare. Kun syaramak a kesi balle suf surati dalagam. Ummatakana setan apa kesani? Hal kani guya surati dalagam. Jira cunda debe. Kanaf malu berbatis. Neka nu berbatis. Wagga arfanshan andar bekan rakko hama kese dar be umman nike beler debo tera naga da ber harra naga barbanu naga nabu walinta amar yadda ulaga warani bilisumma oromo isingabate guta fi motumma humnatti kabdu dandetti kabdu wanti sinitti du fajiru wan hamada kawarra kana chala hawatu sinitti du fuda fadem lafatti bakannu kamnu sininje torbe darbe lafatti bakannu kamnu warra naga nu fabu warra man hida kesanu basa warana bilisumma oromo jinnaga nu busa umman ni wallagga kun umman ni guji kun ummata kessan hindarara me wagga arfan shanan darbe gan rakko hama kess darbe maqazan tura bakkare ke undu matti setana fakkessani ru sababinsa wan wali kessani volnyattani naganu busa walin arrabsam tu walin tikkatu lala media to korrat hundi kessan dr abiyyi mumichi minister ethiopia obbo shimallis abdisa presidentina no oromia obbo abbadu lafa war soroma baan jalle marrokum sadriba waranni bilisumma oromo colonel gammachu ayana ogana addabilisumma oromo professor skel gabisa hayu oromo professor tsagaye Ararsa Hayu Oromo Ambassador Lencho Bati General Branu Jula Adde Adanech Abebe Kantiba Magala Finfinne General Bach Adabale Jawar Mahmad Obolam Mamagarsa Hundi Kesan Jarafula Durati Toko Gargarisin Imbasan Ilalsa Siasa Kesan Adanisin Imbasan Amanti Kesan Adasin Imbasan Kuta Kesan Adasin Imbasan Alagam Bakato Kutisinyat Isinimmo Wali Kesani Naga Wali Fink Abdan Walit Ukastu Walitu Hojira Walaritu Tati Walindubanda Tati Walinasa Isinga Wanunduman Hunda Kesani Bulun Nutukopid Hunda Kesani Ajajamuf Nutukopid Nutisin Dandam Nesim Mawal Dandabdu Isinga Oromian Isinga Angon Hunda Kesanu Tawalinasa Ujin Kenya mirgma miltot Kenya tif amana mumala falmoda mutanno wagedi demawul kam gubana anda sushit dimot sira kanak balat iyara bala konkolata dim immigrationi dimamati dim sira kamurat tajajilni kenina wajir kenyinni mumin Saint Paul Minnesota yo mutau wajir kenyinni deminimmo Charlotte North Carolina gubana anda sushit Furara kin sera ke sanit lakof sibil bila tok saddet gobana shan yokan tok saddet afur jalam sodami jadid demishan websiting kin gobana law.com dawo tot of the gift to the kenya sagan tangingil chatur bankana sini furade do be asumrot golabe injira turban irgabrana mawlude binut naga nufjirada